Fudhadhu gaa saboo. An fidi. Maali si anatti akkanuma na An fartaayi? Fidi fidi. Haa eega. Fidi jeer. Naa qabi meemmaatti naa qabi meemma. Yoo taphanne. Mucaan sun eessa kutee? Awwa xibsii yaani xibsii yaani akkam saboo? Haa? Mee qoy gisee hedduu inni kun baala mana qaba bilbileetiin qaba dhaqee. Naa qabi gaasana na fariin amma. Haa naa qabi meemma. Alfari. Naa qabin jeerna. Isa namni taasi. Ijaan maalii Orra tasi rabbe? osme Ati ta dura anti kun si dheehu. Orra Haa osme amma dawwala. Orra osme sori. Hello amma jaalle. Yaala xibsii akkam nagaa? Fayya fayya. Eessa jirta? Nuti bara asii wanti harkaa sana akka tattaafatu jira. Tapha. Aboo atis bara. Bara atis afaan guddatta. Haya duuba. Bakka kottu gaa ulbaanee buna dhugna shaa jennaa kottu. Eessa dhuyna buna? Ni dhuyna akkana hin qabu ni dhuyna. Ayyee dafii kottu sin eegaa. Ayyee hin dhufa choon eega ayyee dhufe. Tola ayyee. Ayyee. Amma naa qabi amma naa qabi. Mucaan sun dhufu jira. Ayyee Taphannu jira. taphoota tapha akkanaa. Ijoollee bara ijoollee. Ijoolleen qaba. Inni hoo? Oo maali isa? Orra osme. Ati affarrii tana. Orra osme. Ijoollee. Orra bonumarra. Ahlan Ahmad Ahmad Abu Saayiba kiyya maali isa? Tika. Nagaa. Nagaa. Oo bar tapha kana. Taphatu jirtan. Oo tapha jirra oo nuti maal goona isa? Aboo Kan nu kaate maal taate? galai Maal achi eegi. maali? Keessa namichaan? Keenya Keenya? Ollaa. Ollaadha. Saayiba keenya jirta. Haa olluma saayibni kiyya. Ati beektee jaalala hundaa qabda. Kanaaf ijoollee wajjin haa. Laal hin dhufai. Sana qabadhu. Maara maal Laal laal takka takka walloo hin beeku takka inni inni re'ee dura gisee dura ani sirraan kafaladhee mere meeqa takka akkasitti Walirra kafaladhee. walqixa jechuudha. Walqixa. Egaa walqixa man jeenii Walqixa. bakka ayi deema. Wal garra mucaa xiqqaa. Misi ne Maal isii? Dhugaan sin jira micoota takka gandaan jira. Samiira Samiira ta'een takka. Samiira. Ee. Kam isii? Ay Samiiraan beektu as akkasuma. Hin beeku. Isii wajjin yeroo dheeraa wal jaalachuu ture beekte. Siimmoo. Eega. Haa? Ee. Maal tapha? Dhugaan sin jira maal? Wal jaalachuun waan hamaadha. Waan hamaa miti garuu. Duuba. Duboore. Osoo wal jaalannu gamma jechuun jira ati waan isaa fayyadateef sitti himuu mistira kiyya maaliin godhaan si dhoo'isaa jechuudha itti kiyyeetumaan sitti himee maraati. Ni beektaa migaa akkana si jaaladha. Alubaas ijaa namoonni darra sirri jaaladha akkasumas sababa yoo taate. An bara anis akkuma keessitti gaa. Oo naaf himcoon sun wal jaalataa turre. Yaa? Naaf himcoon sun wal jaalataa turre. Akkam? Ay saayiba bar lubbuu walii baafnaan naaf isin. Isin moo? Inna. Duuba deemtee waan jaalatin dura. Aboo amma laal xiqqoo riqqir jenneeti amma gaa walitti piis nu gootanii laal. Awoo Ni qalladda musii gaa. Awoo maal hin qalladda? Akkana si jaaladhu barbaadde beektaa mi? Eenyu? Ati akkana si jaaladhu beektaa mi? Isii moo? An akkana si jaaladhu beektaa mi? Hin beeka gaa nu lamaan waluma jaalata. Saniifuu isii jechuun naaf ija ati imma ijaan si beeysaa jechuu keeti. Kan biraatiin. Simoo. Ee. Aboo sii miti. Isin wajjin waliin na araarsiisetu ma ati ijaan si beeysaa akka ati ijaan malee ani ijaan malee hin danda'a. An akkamittiin ija si Maal beessa taate qollee yaadduuti maal nama Akkamittiin quba si kaa'annaa? Bakka qubaan si kaa'e jechuudha. Aboo ani hin jenne. Namaan an jaalladhu gisee dhuftee waliin nu araarsii takkaa'u wal nu jaalachiisee jechuudha. Waan biraatiin miti. Gisee ilaal dubbiin akkatti karaa akkas tana na fakkaatti. Waan biraan naasin gaa ammas. Aboo nu geeffachuu deemati. Naafati yoo saayibummaan keenya haa jabaattu barbaadde. Dhalaan jala dheeran deemi. Ati dhiira kiyyaatimi dhaabbattee fincaan tapha maal taate? Eega. Deemtee ilaallachuu danda'u bakka. Duuba yaate amma dhalaa humnateeti ilaal tasii wanti tasii madaaltu gartee. An amma dhalaa San laalladhu. tokko jechuun iddootti jechuun jira ba'aadha. Dhalaa jechuun wal naaf walitti aaruu jechuun. Egaa dhalaa namaati jecha sanuu. Bultii malee bultii jira nama tokko illee hin sirraan jira deema. Oo. Deema. Ay na qaqqabuu feetaasi. Aboo ta'i deema. Hay. Ana sirraa gabaabseetin ni beeytaami akkanaan wanti ilaala. Aboo bakka deema kamma deema kamma. Natti naaggatin gaa. Haysa bu'inni jee harka ol nakkaasaasonni makluuqa na seemu maal jechuudha. Awoo ni ilaalaa qoy sababa kiyya tokko timeetiin irra cafeessisuu baadheerra ni ilaalaa. Awoo qoy. Way dhiira tana dhiira tana. Harka rakkaa saarmanni. Aboo faasitana. Osoo na kuusa harkatti fiigee akka hantuuta fiigee boolla galaa bara nin beeka dalagaa isaatiin beeka. Onneen akka laluun tana onnee isaatiin miti. Nama biraa duuba jira malee waan akkanaa tana. Ijoollee. Kan akka ijoollee xuxxoo hojjetiin isa galaa sana harkaa minni. Isin qolaan isa miisa akka inni zaayiraa miti manaa baanu isii agarratti isa godhu ta'a. Awoo kiyya harki itti ol kaaseetiin dhiise haa. Awoo osoo harkuma saniin deemee maaliin qabame harka naguma akkasitti ol kaase. Sabni kiyya tokko deema. Eenyu? Haa na tibsii dhaaban egaa. Harrafataa jettee mana taa jirtu sin baal. Maali nagaa? Maali mana qawwixii warra jirtaa? Awoo maali bara awoo egaa. Mee ulaachuu fi qottuu marii takka mari'annaarra. Aboo kiyyaan jeeti. Kiyyaan. Aboo warra wanni sitti himu. Kiyyaani beekame gaa maammee dhamoo maal jettaniin gaa achi gadii sanni beekame. Maammeen beekee gaa safara achi gadii samoo. As dhufee osoo nuti jirru bari safara kana keessa qooxii godhu jira dhala. Kiyyaan keessa qotee barra Samiiraan jaaladhu sangaa. Samiiraa jaalateen. Isiin jaaladhaa jaabar. Ayi. Dhalaa bishaan jaalalaa too baasan saabar dhalaa. Wal saayibnee tarraan tana isaan beeti bunuun jiru ni bara fataan achi walitti. Ati isa san maaliif saayibdee? Aboo isa san hin beektu itti gaafatamaa dubartoota akka teessan. Nin beekaa haree safarattu lamaasiin kaayet fi hedduu beekaa. An bakka gaa isa saayibe gaa inni gaa waa'ee jaalalaa tana hedduu beekaa beeti. Bakka gaa manguddoo qabbanaatiin goradha jeetiin gaa isa. Itti hime jee bara harka ol nakkaasee bara. Hin dooyitu duubaate dooyitee shilingii dura facaaftu lafa. Aboo san dha'uu naafa taasise bakkuma buutee isaatuun dhabee baran. Atileetuma jettaanii boo dhuufuu bara akka tuuttuut akka harree gaa abbaan irra guddattetti jiru. Ay maammeen ni biyye. Aboo bara fiigicha akkasii jiru bara. Ganaa dalagaa arganne achi olla ganaa deemnu. Deemnu. Naa dhiisii yoo naan jenni dhiisuu feen annarraan toltu bari dubartii jecha namaa waan ijuun fedhu. Sanuun fayyaa harka harkaas sana. Oo saayiba. Nagaami. Fayyaa eessirtu warra? Aboo si barbaadeeti irra wal garraati kodda fiyaa. Achiin jira gibbii teenyu dura jira. Tole dafi qotu. Onnee inni akka godhatu san ni ilaala warra. Maali waa ta'a? Akka duri hin jiru. Maal taate? Maali waa ta'a? Barra mijaati xiqqaa tokko ijoollee xixiqqoo nuti asiree kun tana asii harka kaasee biitii biyyaa qote. Giseen dha'u qoon irraan toltu. Jiraami. Harkatti kaasee waan ijoolleen irraan toltu yookaan keessaa hoo lolli inni deemu ni beektaa lola dubartichaati. Sanuu wanni ani jibbu dubartichi namaa ijoollee dhumtu waa hedduu natti uffatti. Giseen dha'u wanti madda isaan geessu bakka firra maaliin godha dhiisee san bira deemee amma saniifuu waan kophaatti dabbarabeef saayibaa wajjumaan xiqqoo shaayinee ture saayibaa. Waan sirriiti haa. Saniifuu asii gayaneeti shaashaan nama. Nuyyaa takka jira ammas isin san bira dhinaa kan imma. Deema kan. Haalli inni na yaadeetillee naafillee hin bilbiluuni maali haalli? Haayisummaan takka ta'anatti dhufuun. Yaa warra firoo kiyyaaf hin dawwalaan mee ilaalee. Firoo kiyya iddoo yaadeetiin jiraani. Meen hin dawwalaa fi qoy. Min dawwalaa fi qoy. Ooy bareedaayee. Akkami? Nagaya. Maali baddee baate? Inni dawwaltu? Wayin hin dawwala malee yaa firoomsaa kiyya maaliif jirta hoo? Wayii an hedduun si yaadee bar firoomsaa kiyya. Anillee lakkasa hedduu si yaade. Duuba yoo eessa jirta hoo har'a? Asuma safara keessaan jira. Waa wal garree kan si fakkaata irra. Wayumaa rakkoon qabu wal agarraan hedduu tas na jaa'ame osoo wal agarreeni. Rakkoon qabu wal agarraayyuu. Ayyee firoomsaa kiyyaan akkatti hin badin gaayaa boo. Ayyee hin badu. Ayyee firoomsaa. Ayyee. Aboo wallaahi mucaa tokkicha kana rabbiin anumaaf kennee bar wayii. Haalli nama akka isaa gana dhiisi boon isa malee takka nama bira. Umaa wallaahi addunyaan isa malee bilaash. Ijoolleen ganda keessaa tuwwa mana yaa'utuun hundi isii siin jaaladha maal naan jetti maali garuu. An takka wallaahi firoomsaa kiyya malee nama biraa takka ijaan hin argu. Hula dhufanii ulaa dhadhaan isi jaalan isa jaalan naan jaalan nama jaaladhuun hin qaba maal cinqan isaan. Hayi. Jaalalti kanaa isa irratti waa takka hin jaaladhu. Firoomsaa kiyya malee nama biraa takkaa jaaladheetillee hin beekuun. Akka warraa wanti dhoytaasa. Ay nagaan? Ayyaana. Nagaan. Maali baddeer? Maal jira wallaahi. Ay namaaf illee dawwaltu nama yaaddu. Maaliif jirta noo? Awoo yaada kee malee takka. Baddeen yaadu. Awwan banneerra. Maali nama an dawwaltu sun? Awoo jaalalti kee bar irriibaa fi qoonqollee nu kuttee bare awoo eega. Laa umaa rakkoon qabu wallaahi. Eega. Bara arruma si argannee malee gisee hunda gisee dhufne sumaa onna garuu. Wallaahi anumaan jira sumaatu badi malee sirta wajji. Hawaasuma irra wallaahi. Maali daddawwali gaa silkii ni qabdaame? Wallaahi silkii qabu silkiin tun ta'ummaa xiyyaatu. Tumo. Awoo teetan tiree tun. Yoo tun xiyyaa miti wallaahi ta'ummaa. Dhugaa si jira mucaan bara jaalala keetii galgala ganama suma nakkaata. Way wallaahi umaa rakkoon qabu wallaahi. Inaamtee jirti. Ayi kun taduu. Ayyaa gaa hin badin gaa. Wayyee. Ayyaa ayyaa. Gisee taan gisee dhufne. Gartee miti. Lubbuu namaatti bar lubbuu maraata. Qoqqii goonaar wajjisun baan. Atilleen taakkanaa tana si qalu malee amma maraate mee. Haadhi wallahi. Aboo sittin qala siin jeesun baan. Egaa. Oola algaa gisee si agartee yoo rabbi sodaate waa'uma kiyyaa qofa itti haasate amma. Egaa laala akka reefu akkas jette sani gartee cuqqaalamtee dhaabbatin gaasee akka reefu sanitti laal itti naasee itti laal naa bashannansiisi gaa ni beeytame gaa jaalala tana ni beeytame gaa laal kala gooytaati isin baan. Kanarra dhiis gaa bar anumaa biyaa. Ati ban nama ibidda irratti bar bishaan akaayee bar isin baan isin beekame duraanuu. Egaa haa laal gaa akka keessan gartee mi akkas godhi irraa isin qaba. An jedhu tokko jira as. Asi. Jara jara. Hedduu si yaadne bara. Bilbilaas bishaan buusetti malee. Warri maal bishaan yoo si bilbila inni jira. Wanni siin taa'e bannaan taa'e bannaan taa'e. An dhugaa si jaa. Ifee gisee wali laa dhawru bilbilee hajati yoo bilbila sitti malee. Hedduun akkana. Booni malee. Isi jecha xibsiin si dheekame. Isa jecha inni ibsa ijoollee kana. Way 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 jaalala. Oome itti dhisi. Ibsiin sidhee. Haa xibsii ala kennee dhimma dhuunfaa jecha dhimma dhuunfaa tokko jecha walitti lolle ture. Malee nan dhayne. Laa reefu dhufee kutee ijoollee takka. Dhufees? Ees dhufee ulaa dhadheetii ka'ee kutee. Maal godha? Hin beeku wallaahi hin mucaa kan tokko ijoon beeku isaa. Haa. Dhufee ka'ee deemee kutee. Akkasi? Ay akkasi maal kennu maa jechuun nama jiru dhufan daa. Haa dhufu mamma keessa. Anillee nama inni wal ijoon beeku san hin beeku. Akkasi? Obboleessi kiyya taatullee garuu ani hin barree yoon ganaa baree malee. Bakka ayyee rakkina qabnis. Bakka eegas bilbilan qabne ganaa miilumaan dhufee jiru rakkina qabne. Ayyeen badina. Ayyeen bedina ayyee. Nagatta. Kun xibsiin kun maali? Xibsiin kun meeqa jaalatti kuma taphataa. Simma na taa'iba. Agartee migaa? Oh wallahi. San dura isii beektu ture? Amma. Eh? Inni beekame silkii hundaa si biteetti misa. Aboo. Miyyoo si jaalatte. Miyyoon akka jaalattu dhaan akkatti ijarra. Ibi alaa amma ati gisee laalti jaratti hin mul'atu. Yaa. Nama kana Ajaa'iba si, akka ajaa'iba si. Nama kana nama kana inni maa jaalattaa jarka tolfasa. Dhugaa ani yoon ani inni isa maal qaba? Kanaa Isanii hin beekaa san falfalaa duraanuu hin beekaa dhiisa. Akkasii dhiisa ma deemu jechuun isaa an dubartichi dhiiraa ijoolleen hedduu tuffatee malee isaa san bu'aan shukaarra isaan qabu. Tibsi. Maali warra xibsii nyaatte moo maal xibsii xibsii irraa jirti? Si tibsi dha moo maal maqaa keetii miti abbeessi basii maqaa. Waa baay'ee bartiisu maal? Duuba maal akka araashee gubdetti hiikatti firna olaanta. Warra dubbii doon tanaa sun kun dhagaadha. Hirriiba na Jettee jettee dhagee horsitti sitti himaati. Dhiirti dubbii namarraa baafti akkas jirjiriin. Jettee jettee micoo mana isaanii dhaqxee gulaatu meeqatti xiqqoolee sin dhagahamu. Tamme. Samiraa. Ayi tana quba ijina keessa maarree maarree yoo jirtu. Amma maal joo feete amma? Sin kaamee feete shanan isa kaati. Ayi. An amma afaan laagaa sin kaane. Dhugaan waa nyaatti isa kasaa basaati. Akka xaran jirti. Joo feete gooyeeti. An dubartii jechuun yoo jiru jeeti malee an garaa si galchisiisee jira. Ana moo? Aboo kiyyaa laal lafaa kana ni agartaa mi laal. Dhaga sitti himaati. Amma na gadhiisi gaa. Boo waan yaa. Na gadi dhiiftu? Dhiise. Laaddoon tana si taa gadhiisi. Gadhiisi. Obbolsi la dhalana tolulu la dhiira jiru ni agartaa mi? Maali maa wal loltan? Ha? Inni moo? Ay mijoo. Ati na dhagatti maal na jette? Maaltu si beeku obboleessa kiyyaan sin beeku. Ay maali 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 wal beeytani? Aboo? Anna isatti hin beeku isaa harkeetu hin beeku takkaa. Tol beeytaniini? Hin beeku bo'aan isa. Ay akka isa akkaati hin beekne akkamitti biyya qarree An isaa? takka harkeetu hin beekuun isa waluun beeynu waan. Useetuma gisee karan harkee natti dubbatan. Ay Samiraa nan beektu akkamiin ollaata? Sin beeku een. Ay Samiiraanoo. Ani Ustaas sin ati maal beeku maal sin nan. Maalittiin isin beeku? Ati qoy na jaalatte gisee isa jaalatte isaa jaalatte sitti dhaga'amu. Ay isinumaa hin beeku. Ati dubartii miti obboleessa qabdu. Meeqaa meeqaa akkanuma lafaa kaanii suwiin isin jaani? Ani hin beekuun isaa waa'ee jaalalaa faana wajji haasanii gisee takka takka. Waa'ee jaalalaati? Ee waa'ee jaalalaa na wajji haasanii gisee na harkan gisee takka takka. Akka isaan ni jaalattaa jechuudha. Maalittiin isaan beekan isaan Duraan jaaladhaan. na dhoysite malee. Yoon isaan beekan jaaladhaani. Obboleessi ati si jaalatti? Ee qaabaran illee sin jaaladha yoo ta'an gujjin jira misala laalaman jalinne taate gujjin deema. Aboo akkana taanaan ati cabxee laa cabxeeti. Way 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 aboo. Kasaarte kasaaraan tanaa waliin jirtu. Dhaggeeffatu sitti himati. Duraanuu naafi isii dongore anaaf isii dongore kan waan akka nu badin osoo walitti ta'anii. Dhiifama naaf. Way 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 dhiifama naaf. Naaf eedarra wajjin dhiifama waan qabna. Isaanis jaalattee anaas gisee gujji jaalatte xiqqoollee sitti hin dhaga'ama. Way firoomsaa dhugaan isaan hin jaa dhugaan isaan dhugaan siin jaa na amaniini. Ammallee isaan hin jaalattu duraan jettu osoo ijoolleen jettu. jettu. Firoomsaa na amanii. Awwa dhiisu mee nu laa deemne. Firoomsaa.